Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota Sagimoo Miidiyaa, akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Nagaadha? Maasha Allah, tabaarakallah. Ibsishaaf Maakiin raajii hojjetan bara lana. Maasha Allah, tabaarakallah. Wallaahi, namoota miidiyaa irra jiran feemisoota lacheen keessaa gosii Ibsishaaf Maakiitti nama hin gammadde hin jiru jechuudhaani. Namoonni baay'een, namoonni miliyoonaa yookiin kumaatamaan lakkaa'amanu, duraan dubbii dhumti Maakiitiif Ibsishaa dhugaa ta'u, gaafa inni dhugaa ta'e namoonni nazarra jedhan jiru, namoonni immoo ijaan nu agarsiisu agarsiisi jedhus hin jira turani. Arra kunoo, maashaallaa, tabaarakallaa, hundi jaraayyuu jechuudhaani Ibsishaan Faransaa irraa ka'eeni wada Kaa'iroo. Maakiinis immoo jechuudhaani haala gaariitti faayamtee miidhagdee akka kanatti bareeddee jechuudhaani gara fuula miidiyaatti as baateetti jechuudha. Maasha Allah, tabaarakallaa. Wanni akkanas hin gammachiisu jira? Hordoftoota Sigmoo Miidiyaa jechuudhaan. Ana baay'ee tokko na gammachiise. Maaliif? Namoonni baay'ee yeroo baay'ee wal shakkuuni miidiyaa kana yeroo waliin haasa'an, yeroo waliin nikaa godhatan dhugaa hin fakkaatu jechuudhaan. Keessattuu kan Ibsishaa, maaliif? Maasha Allah, gurbaa malkee qabaanii namoota baay'ee taasofsiisa, namoota baay'ee Messengeriidhaanis waa hundaan bilbilaan jechuudhaan hunda namaa ta'aa ture jechuudhaan. Hawwii dubartoota 200, 300 keessaa hawwii Maakii taate jechuudhaan, Maakiidhaan alaala wal godhatan jechuudha. Maasha Allah, tabaarakallah. Wallaahi, wanni kun baay'ee tokko itti gammadee jiraanii. Warreen immoo akka kiyyattis gammadan commentiidhaanis ta'eeni, yaadaanis ta'eeni jechuudhaan, ililchuudhaanis ta'ee jechuudha, gammachuudhaanis ta'e, anamma gara kiyyaan rokkeetti dim godhee kunoo laasee of biraa jechuudhaan, isinis of biraa dim godhaati itti dhoosaa. Kanaaf, maashaallaa, tabaarakallaa, kan Maakii wallaahi laazim bultiin jaraa bultii gaarii, bultii gammachuu Rabbiin jaraaf haa godhu. Maashaallaa, ija amtuu Rabbii irraa haa qabuuni. Alaala jechuun baay'ee tokko nama gammachiisa. Lama tahaa ciisaa, sadii ta'aati ol ka'aanii, bultiin keessan immoo bultii alaalaa, bultii addunyaaf akiraatti itti gammaddan isiniif haa ta'uuni. Namoonni immoo akka kanatti gamaaf gamana teessanii wal yaaddanii wal dheebottanii jirtanus immoo yeroo gabaabduu keessatti jechuudhaan Rabbiin wal isin haa qunnamsiisu. Warreen immoo waggaa meeqa wal jalajjantanii kaatanii wal dhiiftanii jirtanu, Ibsishaaf Maakii irraa fakkeenya fudhadhaa. Fakkeenyi nama hundarraa fudhatama jechuudha. Keessattuu kan Ibsishaaf kan Maakii namni amane hanga guyyaa har'aatti hin jiru jechuudhaani. Guyyaa gaafa ni kaasanas namoota baay'ee sobaa, kun editiidha, inni bakka biraa dhaqee jennaan ni kaamiti jedhaa tureeni. Keessa baatanii jechuudhaani qinaatii yaa ummata rukutamaa jechuudha. Viidiyoo sii, sagalee sii ergasii fiddanii jechuudhaani algaa caccabee maal ta'ee Kaayiroo fayyaanatti birmadhaa jedhaa turtan jechuudha. Gonni akkasii isinirraa hin toluuni. Yeroo waan gaarii argatan maasha Allah, tabaarakallaa jedhaa namaa gammada. Yeroo waan ajaa agartan immoo irraa intinaa jedhaanii jibbaanii. Wanni kun immoo waan haqaa, waan alaalaatiin. Keessa bahee namoota baay'een argaa jiraani. Osoo alaalaan godhatiin akkamitti Ibsishaanii Kaayiroo dhaqa maaloodha jedhaa turtanii. Namni jechuudhaani dubbisuun beektan immoo viidiyoo sana ijaan hin agarre moo maa inni? Kanaaf waan gaarii kanarraa gammadaa malee ittiin hin yaafinaa. Shamarri keenyas baay'een hin jirtuuni. Warreen duraan isa jaallattanii jirtanu. Amma yeroo inni intala kana jaallatee intala jedhu, warreen coggaarraanis hin laaxamee jechuudhaani waan taatan dhabduu jirtuuni. Carraa keessan mitiin, carraa keessan barbaaddadhaa. Dhiironni immoo jechuudhaani, dhiirota Baalee yeroo jedhaman, an dhugaadhumatti Baalee jechuun goota jechuudhaani. Kanaaf, maashaallah, tabaarakallaa, itti gammanneerraa. Viidiyoo kana like, share godhaatii.